akumama dawachati jirtani magala makale eddon kun eddo wajira presidenti TPLF kan tureda ega wajira kana duba namo wanna ajaiba tujira nanno kana kesa ega holqi isanittin eddo kana ra akantutat lafajela demati dawo kana duba kana mo wajira kana duba ran kan jiru holqa concrete dan kan hojjetame dakadan kan hojjetame lafajela tikan hojjetame tu kan jiru akate dawo tu dan denyeti jira ega TPLF yero sadumatif magala makales nanno tigray galaksani buqaniti jiru ega dandi sodatota yokinamo sobdota yokinamo gare propaganda dan kanen bekaman isinda wachifna dugajiru sinittimna kanen yokinamo namoni tokotoko magala makale yokinamo motuma federala jelahinolle kanen jettani sojiratante ega magala makale wolakati kanargamnu wajira presidenti TPLF tikanargamnu hangate kan isinda wachisnu fi isin ilalchisnu tawante fi hanga tumratti akanordoftan kabajan sinafira aye horluftota kenna mora wajira presidenti kan TPLF kesatti magala makaletti kanargamnu naduban kamulatu kun gamo wajira teso presidenti TPLF kan tefi duba kananammo eddon kanamu lafajilatti wanni concrete dan ijarameti jiru akka jiru argineti kan sindawachifnu demneti kan sindawachifnu antef ega askesatti shirri addadda kan tatamature propagandan garagara kan tatamature ololli soba garagara kan itikopature hanuri bakkana antefi TPLF armadura magala finfinne ke sayum banu achittidu kas nayichatra magala finfinne ra bakatani ammo makaletti galani makalettammo shira addadda tatakatran hundi kenya yo kan beknu eddon kunammo hanura shira tatotati yokinammo eddo ololli soba garagara eddo kanarra hafarfamun ummata attin dogogorsi saati tranira me amma gamo kana durano kinammo dubarran wajira kana dubarran maltu jira kan jedo haqaf duga jiro kan sinittimnuta ani marga safati nordofa aye horftota kenna amma dawo wajira presidenti TPLF dubat kanargamnu ega fuldura kanan kan argamu eddo kanarra kase dandi kana yo sin dawachif nefekasma kanne radio danis nordofati jirtan baka garagara kanne tesanu hordofati jirtan amma dawo kana duba kan jiru concrete dal fajelatti holqi guddan metra dibba sadita
kan as jalatti lafa jalatti hojjetameeti jirudha. Egaa holqa kana keessaan iddoo kanaan waajjirri pirezidaantii isa kana iddoo kanaan jarri as keessaan boollatu jira yookiin holqatu jira. Achiin holqa kana keessaan bahaniiti kun iddoo amma daawwachaati jirru kun keessi isaa holqa guddaa akka ta'edha naannoo mitira dhibba sadii kan dheeratutu jira. Bakki kun bakka isaan ittiin seenuudhaan imala isaanii isa xumuraa kan itti taasifatanii fi kan as keessaan ba'anii ganan yookiin ammoo uummata irraa baqatan akka ta'e haqaaf dhugaa jiru isinitti agarsiisuu fi holqi kun konkiriitiidhaan akka ijaarameeti jiru daawwachaati jirtu kanneen hordofaati jirtan reediyoodhaanis iddoo kanaan seenaniiti kan isaan lafa jalaan akka hantuutaatti lafa jala naanna'uudhaani kan isaan bahaniiti jiran akka ta'e holqi kun hanga meetira dhibba sadii ta'u kan dheeratu iddoo kanaan ba'anii kara duuba irraan iddoon ittiin ba'an jira waan ta'eef achiin ba'aniitiin yeroo sadhumaatiif uummata irraa buqqaaniiti kan jirani. Egaa haalli jiru kana fakkaataa dhugaa fi haqni dhuma irratti baate waan ta'eef gareen murni kun waggoota 27 shira adda addaa yookiin immoo falfala adda addaa hojjechaati akka turan hundi keenya hin beekna. Gootni raayyaa ittisa biyyaa fi komaandoo poolisiin federaalaa shira xaxxoota kanneen seeratti dhiyeessuudhaa fi olaantummaa seeraa kabachiisuudhaa fi hojii guddaa irratti kanneen argamanidha. Egaa haqni jiruuf dhugaan jiru kana mootummaan naannoo bulchu yookiin biyya bulchu boolla akkanaa kana hin qotatu dhumarratti yoo harkas kennate uummatatti harka kennata waan ta'eef waa hunda kan dursu uummata waan ta'eef uummata tajaajilan saniif bitamuun dirqama heera biyyattiitiif bitamuun dirqama. Garuu ammoo isaan akkuma amma isin daawwachiisaa turre asiin dawoo duuba yookiin ammoo waajjira pirezidaantii bulchiinsa mootummaa kan TPLF iddoo kanaan seenanii iddoo kanaan kutaniiti jiru. Holqi kun akkuma argitan konkiriitiidhaan kan inni hojjetameeti jiru. Kana maaliif akka qopheessan gamanumaa tilmaamuun danda'ama. Shira adda addaa xaxaa akka turan beekamaadha. Shirri kun ammoo dhumarratti haqni funyaan qabnaan afaaniin dubbataa akkuma jedhamu. Holqi kana amma daawwachaati kan jirtan kan reediyoonleen hordofaati jirtan holqi kun lafa jalatti konkiriitiidhaan kan hojjetameeti jiru. Mootummaan uummata bulchu yoo kara dimokiraasiitiin aangootti dhufe ta'e maaliif goda akkanaa kana yookiin ammoo holqa akkanaa kana qopheeffata kan jedhu gamanumaa tilmaamuun hin rakkisu. Holqa kana keessaan baatee baddeetti akka hantuutaatti lafa jala deemaati kutaniiti jiru. TPLF yeroo sadhumaatiif sirni awwaalcha isaanii raawwateeti jira. Egaa akka mootummaa federaalaatitti mootummaan federaalaa hawaasa naannoo Tigraay tasgabbeessuudhaa fi qaamoleen nageenyaa hidhannoo guutuu qaban magaalaa Maqqalee fi naannoo isii tasgabbeessaa ta'ee jiru. Dhadhoolli yookiin ammoo adamsoon garee badii kanneen seeratti dhiyeessu kan hin dhaabbannee fi kan itti fuufu akka ta'e nutis holqa kana keessa deemneetiin isin daawwachiisneeti jira. Walumaa galatti magaalaa Maqqalee irraa ani Margaa Asaffaatii ulfaadha.